Siimee bar siimeeti akkuma siin jesan goona. Alla abbaa. Abbaa. Abbaan dhufe. Ummaa tiyya mumkin. Ummaa tiyya. Eh. Jirtin. Haa Faatiya. Maal as keessaa waa garaa garaa waltaan isa shaayii danfisu naa bita. Maal fedhee ummaa tiyya? Shaayii fedhaa ilmoo Haa dhaabota haa xiqqoo wayii ilaalu. Haa Faatiya itti deebitaa kee naa fidee koo kaana tiyya. Hayyee maama tiyya. Shaayii danfime. Yaa. Haa ummaa maal tajaajila? Yaa Faatiya irraa haatee ni maraatte. Bari riba keessaa ol keetiin laalee lafa gad deebi'eera ni maraatte. Tiyya taa'ee Faatiya. Taayitiin jira. Mee bagaa no bagaa haa gaawwaa dhugamee bishaanii jirtu gaawwumaa jiraan haa fidhi bagaafis. Taa'ee Faatiya. Sa'a laalame. Hayya. Abbaabaan kee dalagaa. Hayzaa baabaan geessu dalagaa deemu ga'ee jira bara. Kalaas kaasi haa xiqqoo gaawwaa tokko dhugee haa deemu. Haasi gaawwaa dhugee haa deemu baabaa. Baabaa. Dhaga'u niin kaasaa. Baabaa. Yeroon dalagaa geessee bara haa. Yaa Faatiya maal duruu dalagaan keessa. Isaan duruu geesse. Isaan geesse khalaas. Isaan na geesse jirti yeroo dalagaatti ta'uu. Dafaame. Yaa Faatiya. Ni dhaqqabda ganaa isaanii baba. Isaan tiyya akka tokko is dalagaan dalagaatti. Bara kun akkuma isin jirtu mun beeku horree. Akka bakkamsi goggolesaa. Maali gaa maaltu maal ta'e? Bar maaltu maal ta'e yee mana kana hirriibaa ilaalee gubbatti ajaa'iba jeesumaan bakka. Gaafa keenyaa sanii jaalladhe. Yaa shaati akkasuma bara namani jijjiirame. Amma intalti teenya intalti teenya gizee akkati si agarte ala gabbaati. Gizee ala si gabbaate si daran taati. Maaliif ilmoo biratti taphatan ilmoo bira naamusa allaas naamusaan guddisan naamusa. As keessaa tokkotu ni tottolan jala as keessaa tokko tottolan. Dhaabni dura gaawa kanaa dhugaati. Maamaan keerra gammachuu irraa deemaa deessa. Gammachuu fuula bareedaa irraa falatte Aramaa argatte. Yaa kan irraa qabnaa takkisa. Bara tana bara tana bara. Akkuma jabaadhaati. Bara dalagaa. Dhabu dalagaan geessa gaayiti. Yeroon illee dabarte. Saame keenya. Gahee kee kalas zaan mataarra jirtu zaa dalagaan deemu. Ifi haa yalaal. Barumsatti ijoollee si booda illee jajjabeessi. As keessa waan hin arge waan ta'e deeme. Wallaahi billaahi. Abadan nu caalti maasha. Akalaas. Atummaan barnoota naa jabaadhu. Waan barnoota irra jabaannaan wanti hundi mataa keessa. Ashaati. Ifaati. Kalaas nageetti gaa. Yaayyee nageetti Yalla fedha ilmaan boba. dalagaa ifaati. Barnoota jabaadhu. Hayyee baa abba. Haa Faatiya. Har'a gaafoshaan qaba. Haa. Gandatti olluma kana afoshaan har'aan sanaati. Har'a afoshaan hin deema gaama waa hundaa quba qabaaf Kalas daa'imman. rakkoon qabu maamayyee. Faatiya ta'e gaa barnoota jabaadhu garuu waan karee ree hundaan karaa si mure Haa. jabaadhu salphatti. Laa rakkoon qabu anna beektaan sooma. Ee almati Faatiya si mure. Gabbaatee kalaas. Ee beetiin jira ifaa biyya. Kalaas hin ta'u baay'ee. Olluma kanaa. Haaya. Yes, maamaan irraa kotteeti. Amma keetiin maaliin godhuu qaba tokko tolfadheetiin gubbaa san yaama haa xiqqoo shaakkitee wajji jaate hanga maamaan natti hin dhufu. Khalaas hanga inni dhufutti keetumaan uffata kana qaqayyaradhee maaltu mee karaarra jijjiira karaarra waan jijjiiru kakaasee isa eeguu qaba irraan tan khalaas. Salaam alaikum. Wayarraa booshaan si bira hin jaani. Laa ganaadha mee uummanni nu ganaa yoo dhufe. Hin turre hin turre amma. Ashe duruu dhufanii adda galanii bar. Atumaa boodaani. Ee bara fiiguu mana keessa wayiin si hime. Haaya. Waan addaati jiru waan qara waan takka oluma qabdi mucoon tiyya laapitooppii baanan san kana. Haaya. San keessa yaaboo uummata babbareedaa tokko akkana jedha. Daansitti jira. Abbaan manaatis rafu jira. Ijoolleen baranaa fi daansii malee dhiifte. Abbaan ifaatis Haaya. hirriba jira beekte. Hin qaba. Iyyata durii yaada. Kan yaadatte. Sanii yaada. Dubbi baranaa dhiisan noonna jedhe harree fi maarree maleedha. Biyya takka Harree qaraatii gaarii malee. kan isaa irraa godhu. Qaraatii malee. Irraa hin dhiifne. Tiyyalaa tiyyalleen akkasumaa bara. Haaya. Tiyyalleen akkasumaa. Wajjin caffattanii mee kun. Laa laa laa. Bunaa fi tiyyalleen gabbaasee. Isheen bunaa fi dhuguuttu. Abbaanis rafu jira beektan abbaan ifaa. Ni tole boo ogeessa laalu. Namatti tola qabeettiin qaban. Haa ilmoo waan haati gootu dhagee. Laa, ne. Jaleettii Nana dhageesse. garra dhaqi isaan na harka fakkaata malee. Inni nu akkamitti dhiise? Inni nu faffadeetu dalagaa isaan itti geessee kan deemu jee kana dalagaa. Dalagaa ergu malee hin deemu jeetiin mana. Eessumaa maali? Akkana malee hin taane. Dalagatan malee keessaa hin baane. Tolfadheen kalaas kanatti. Maashaallah kanarraan deemu kanatti. Kalaas. Kanatti taa'ee mee ni dawwalaa fi daabboo dhugaa. Aloo. Salaamu alaikum Feenaan akkam nagayaan fayyaadha. Arra gaa'ummaa fi abbaan beekee nurraa deemanii jiraniiti. Daddafi daddafi laa yoo kana jaalatu taate arra daddafi asitti argame manatti martiin seefu jira daddafi haa jaayiza. Yalla baay'ee daddafi kottu. Haay maal jette isaarra? Abbaa fi ummaan irraa kutan jette? Khalaas ayyee rakkoon qabu gaa'iti. Ayyee ammaan si bira dhufa anuu dhufe ayyee. Wallaahi ummaan jiru kama kana yoo dhageess. Waan guyyaa tokkooti islaama akkamitti nagaa dhiisin bara. Eenyu Feenaani? Haay ifa akkam Fayyaa. nagayaan Fayyaadha. fayyaadha Jirta. kan Nagaya wallahi. Har'a hubaatiiti immoo. Har'a hubaatii bara. Maaltu kana si badhaasee yoo mana? Abummaan isaa koshee qabdi irraa. Haa Akkasitti karaa kooshaa san deemte abbaan dalagaa deeme haangama kana itti bara. hubaatee jirta? Komalee. Haa ifa Akkami faayidaan? barnoonni kam yoo? Walgaa kostoodha. Wallaahi Bareeda. sumaan harka jeetiin olii gad fiigee dadhabee qabu. Kun walagarree haaraan ta'ummaa duraa kotte. Harrumaan tana fursaa argatee baate. Gaayisiin akka ahyaan beekte. Dhufanii? Beekne gaan ammaan tana deemte. Uff. Abbaan dalagaa deeme jee. Akkamitti teenyaaf binaa duuba yoo olii fiigaa hin beekneeti. Carraa kun ni mokkabaa kan maashaa. Oo. Barbaadii tumaan si dhabe sumaan agaree garuu gaa warra keessa egaa warra keessan ka ol deebi'an taate waan hin taa'u qabu qaduu maal jechaan taa'u. Ummaan tiyya kadaftee deemtu natti fakkaatu ummaan tiyya. Abbaa keetu. Abbaan kee dalagaa zaamee kan dhufa zaashan halkan irraa dhufa. Akkasi. Fursaa xiqqoo ni qabnaa galtee. Qabnee ummaan tii garuu haa wal keessaa yoo daddabe. Maal laalu jirtu? Internet madda fayyadamu jira akka. Akkasi. Aboo gaanii fi waa lama na wal qabde barumsaa fi jaalalti ta'e mataa kana laal na dhoosuu malee wanti takka namne. Way fakkeeffadhu haa fakkeeffannee. Dhugaa seetu barate. Dhalaa beeka itti dubbadha. Waan fedhe dachii tana qabadhee yoo kakadhee sana mana amantaa maali barana. Wallee maaltu narraayi? Ani yoo jaalalaa barumsa kiyya achi dhaabeetis jaalachuu jira. Ana immoo wal keessa natti taate ummaan tiyya abbaan kiyyaas barnoota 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 jaanii nama raachanii. Haya. Hin beekne mataan kun busy na ta'ee jira yaa feenaan kee. Ahaa. Akka gootu naa siima. Ayo. Ati gizee takka takka alatti faa gabba bahii qilleensa faa fudhadhu kaa. Way ala gabbahu mana hidhaati bar hidhaa. Kanaa Hamaadhaas abbaan kee. Abbaan kiyya harbeenya. Yoo mee fakkeenyaaf yoo isin dhufe mee maal? Ammaa isin dhufe bakkaas kaa'u ammoo tana yoo chee godhe malee hin taane gabba. Ay gudiin tana. Hayyee feenaan Haya. otes haa maali gaa Aboo. Amma forsaa qabna bar. Maali nuti siyaa fi takkumaa si dhungodhe jeetiin fiigaa dhufe. Way aboo hamaa tana itti amte. Yaa akhi, hiriyootan kiyya meeqaa bara hiriyootan kiyya kaan mudhii qabatee, kaan harkarra kaayatee, karaa kanarratti isaanumaan harka mataan kun cufti na dhukkubee. Hayyee. Yaa okaa anis na yaamnaan bar wayin numa taa'e fiigaatumaan dhufe. Baga dhuftu haa. Duuba mee akkam goona gaa duuba? Akki goonu haayoo jaalattee ta dhugaa kataa taate. Na keessa jirti ammaa Ee wallaahi. Kana jaalattaani heeraa seeraan karaa guutiti haadha abbaa kiyya manguddoo ergadhuuti. Akkasii wal Oo, san karaa dheeraa fudhatti. Laa akkanatti jiru akkamii godhu dhungannaa maal hangisee maasaallee yaada. Karaa dheeraa fudhatti kaa duuba sammee kan taate. Rakkoon qabdu ana karaarra si kaaya karaan beeyyeessa haa. Haa. Karaarra si kaaya manguddoo haadha abbaa kiyyatti ergadhu bas hooma xiqqoo tokko goonee wal alaaleffannaa irra hin jiru. Hawaan silaa karaa gabaabaa laal ammaatis. Anumaa wajjin dakkan dakkaa taateetuma. Laa haraan maal ras maal si godhanii haraan. Yaa feenaa ifaatiya. Wanni ati haasoftu karaa dheeraa dhaggeeffadhu mee Yaa asii. feenaa keenya dhiisi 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 yaa feenaa asumaan jaaladha garuu Laa. seeraa seeraan karaa guutiiti akkasii wal harkannaa yaa. Yaa akee amma warri keessan laal fadhan as jala jiran yoo. Lara. Maali? Ummaati kee mumkin. Ummaati yaa. Jirti. Dadda. Haa Faatiya. Oh, dhuftee amma? Nagayaani? Nagayaan dhuftee? Nagaan dhuftee. Haa. Ati adda taani. Eh. Na dura adda taani. Asiin si hojii fi abbaa keetii wajjin mushkula jira. Busy na godhamu. Haala isaa guyyaa birootis numa dhaqanii waluma qabamtanii mi? Nama dhaqanii waa meeqaan na dabre yeroo. Yaa Faatiya, bishaan naa Jette. Bishaan naa fidin jee yaa Faatiya. Hayyee ummaan jee. Wayyaa Rabbi, miilli kun ma akkana nyaata dheeraa. Karaa dheeraallee waan deemne maal riskiidha moo maal dheeraa? Maal kana nyaata? Khayr Rabbina. Ummaa hoo bishaan maaliif asiin teessisa? Wallahi hin beekni miilaa haala Faatiya wallahi asumaan naa ta'e. Ummaa asii taa'e Waa kaawwa. tolfadhe Faatiya. Hosi asisaa qoy sirra takka bakkattiin. Ummaa tolfadhe. Laa asii kanumaan siin jee ummaa maal rakkoon qabsu. Yaa Faatiya, maal jinkita? Ummaa Maa Faatiya. akkam isaa irra gammachuu sirra deemaasa. Guyyaa ummaatii daddaftee dhufte garuu har'a maal isa? Daddaftee dhufte. Daftee dhufe. Barsii yaada. Na yaadda? Si Maaliif balleessan? Takkitti xiyyaa mee, takkitti xiyyaa. Yoon si yaadne si eenyu ne? Baran akkasumatti si yaadde yaa ummaa. Abbaan kee. Maal gootaa naan jiru. Yoon hin ture maal gootaa jiru. San dhugaadha gateetumaaf deemte malee anaa fi miti. Siifis yaade laala. Akkasii. Siifis yaade. Kadis reefu hunda osoo nyaata nyaatiin deeme. Ah. Gabbeetii waan nyaatatti godhannus kuduraan hin jiru, raashinaan hin jiru. Bitee jechuun. Akkas dhufee atis ni goota anis ni godha. Kan nyaata keessan gaa abbaan kee fedhu san isaan goota jee. Akkas dadhabeetiin dhufeen siin jaa Faatiya. Halas hayyee deemu haala Hayyee gaa Faatiya, keetii dafee bitee dhufa. Hayyee deemu. Yaa. Feenaa feenaa kanas ummaan kutte as bahe as bahe. Kuttee? Ummaan kutte ummaan kutte as bahe. Yaa olkaan natti xiyaate. Haa, bishaan jiru. Bishaan. Hin deebitu bishaan kana. Ammas yoo nuti ol deemte hin beeknu nuti mee xiqqoo kottu taa'e kottu ta'e. Yaa woo barbaadu. Asuma asirra kottu. Dhagee kanaa siima. Haa. Maaltu ni nyaatettee bara miila kiyya qabdee. Hee. Ahan. Si tuyxee duuba. Yaa har'a akkasitti nurraa dhumatti akhiratti nurraa dhumachuuf haate. Way sanuu ibiddoyitu ummaan dhiyoo gutuudhaati. Yaa ummii adiis yaa bu'a. Sanuu. Egaa sirballee sirba bareedaa dhaggeeffachuu jirta. Ummaan ta'uu deebitii kanaa. Rabbi isii bar yaada kee duriitii wallaahi. Anis akkasuma bara. Ay bar akka naga qabatti bar miila kana guutuu naga qabatti. Waan jedhu deemu kanaan deemu. Ah, waay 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 meera dhiisi yaa ah. Egaa wallaahi yaa bareedu tii maraati haftee takka hin qabdu bara. Atis akkasuma mi? Akkumaan itti mana kana keessaa si gabbaa badhuun dhabee bara. Mana keessaa akkuma siima isin tolchu gabbaana. Amma gabbaana dhufaa si gaafa. Ammaa miti haa. Ammoo ummaan kee dhufa dhiyaattee bara. Mee akkamiin taata hiriyyaan tiyya jaalallee isaanii kana karaarra qabanii kana waliin. Siimee bar siimeeti akkuma siin jesan goona. Alla abbaa. Abbaa. Abbaan dhufe. Abbaa kee. Ee abbaa kiyya dhufe. Abbaa Yeseen kottu. Abbaa Yeseen haa. Yaa intala yaati maaluma jirta raa warra siree gubbannaa baate. Abbaa ispoortii godhu jira bar. Ay duuba abbaa maa ispoortii naa waan barsiifne. Ispoortii barachuu feeta abbaayye. Eega. Haa rakkoo qabdu haani barattaa itti. Yaa intala tiyya qonna ol baasime. Ol bahi abbaayye. Ol bahi ol bahi. Way. Saa abbaan qirmi lafa dho'i taati abbaa lafa ol ka'i mee haa wayi. Siree keetti wallaalte. Ol ka'i. Haatee na yaama. Ni dhufti maal. Meeqam jettu? Ispoortii bara. Ayyee intala tiyya naqame haa. Haa abbaa kana jaanii bara. Akkana. Hai, arra maaliif jettan intala Yaa tiyya? ashaa tiyya. Hoddoo intala tiyyaa kun ispoortii bitee nu leenjisu jira. Hoddoo dhufee. Ispoortii kam? Kun akkana jedhee. Ispoortii kam? Akkuma jedhee yaa ashaa tiyya. Hoddoo dhufee haa. Yenna. Hoddoo hoddoo. Hoddoo siinaa. Naqaba. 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 Ah.